faara waxii irraa fuufee nyaatutu na arrabsaa jira amma jechuudha. Okay? Ibidda itti qabsiisee waxii gubbaa dhaabbatee gubbarra qabbanaa'uu qabdi. Hajawutu na arrabsa jechuudha. So amma nama baratee ta'anii namni baratee arrabaan osoo hin ta'in waan takka yoo badii jiraateewu diksas godhuudhaan waan san sirreessuudhaan maaltu badii akkamitti akkana ta'e maalitti akkana ta'e jedhamee akka nama barateetti deema jechuudha. Gaafa hin barannee sammuun keenya barumsa hin qabne gabbaatee laaqqatta jechuudha. Isin galee because namni akkanaa hunana baratti amantis hin qabu gaddas hin qabu nama akkanaa. Maaliif gandi nuti keessaa baane waan akkanaa nu barsiisne. Namni kamuu ganda keessaa bahee qaba. Isin galee miti yaa. Ani nama gandummaas qabu miti. Ani maakin nama gandummaas qabu miti. Gandin ani keessaa bahe immoo ganda alima kabajaa qabanidha. Okay? Alima kabajaa qaban. Ganda nama arrabsi jee na barsiisne. Ani kan hin beeku jechuudha. Isin kabeeytan garuu hin beeku kan kataani nama arrabsan kan ani hin beeku. Ani miidiyuu marratti arkaan. Wallahi wabillahi miidiyuu marratti arkaan kan hin arkine jechuudha. Dhiira teessee dubartii teessee arrabstu miidiyuu kana irratti arke malee ani nagarree arkus nagarree if dura rabbi nan garsiisne jechuudha. Kana hacilfaan dhahanii adabsiisan jechuudha. Isin galee abbaan fedhe na arrabsitee isni si godheen jiraan obboleessoo yoo feete arrabsaa oli yoo feete iyyaa oli wanti narraa irrisan takka hin jiru. Wannummaan anarraa akka maakitti narraa irratu takka hin jiru. Fooloo kiyyarraan irratu anarraa irratu mana kiyyarraan irratu waan takka jireenya kiyyarratti waan takka ida'us qannasuus hin dandeessan jechuudha. Abbummaan fedheewu maali yoo rabbi fedhe wanti hundi taate jechuudha. Yoo du'as ta'e yoo rabbi fedhe. Yoo dhukkubsatus ta'e yoo rabbi fedhe. Yoo jiraachuus ta'e yoo rabbi fedhe. Waa hunda yoo rabbi jee malee ati inni isa jetteef na dhiibus na kuffisuus hin dandeessan. Abbaan kamiyyuu jechuudha. An nama ijjata qabudha. Okay? Nama ijjata qabu. Nama kaayyoo qabudha. Isin galee sila raasii lamaa biraaraas gizeem sa'aatiin maa hin oolanyum. Osoo sammuu qabaattan hin jeebar namni takkarra lamarra sadiirra boochisnee dhiifama gaafachiisnaa. What? Are you crazy? Maal jettee abbaa? Eenyuta boochisanii dhiifama gaafattan? Anaatu booyeetu manuma dhiifama gaafatan. Ani moo? Ani shugguxiin immoo? Ani maakiin intalti minawwaru seen bariisoo moo? Hello? Ani moo? Sorry guys. Wallahi wabillahi sorry. Maaliif isin hin jenne beektani? Badiin balleesse miidiyaa kanarratti namni sammuu qabu. Dhaggeeffadha. Badii kiyya kana muruu danda'u. Annama wallahi wabillahi waan balleessata kan qabu isin galee nama sammuu qabu. Okay? Namni tokko na arrabsee dhiifama gaafa na gaafachiisuu hin danda'u. Abbaan fedhe yoo ta'e እኔን ሰድቦኝ እኔን ነክቶኝ ይቅርታ እኔን ሊያስጠይቀኝ አይችልም። በመጀመሪያ ሴሪ ከመሆነ የሙፍ አናረብሲ አነጥቀየችው ዱጓን ስንትም ያ አባን ፈደችው ሜ አናይ ሲንጂ ወላሂ ቢላሂ ሜ አኒ ሚዲያ ከነራ ሀበዱ ተከጃ ሜ አኒ ሚዲያ ከነረቲ ገበሄ አኒ ዮም በሌሴ ነማ በዲህ የፍደቱ ደችው Sinigale namni saayidii qabatee anqa barbaadu irraa muratee gabbee maakiin akkas jetti maakiin akkana jetti maakiin akkana awwaan jeeta kan qabu viidiyoon guutuu jira viidiyoo guutuu fidaati maxxansaa yoon badii ummata khiyyatti balleesse an saba khiyyatti yoon balleesse anu saba khiyyadhiifamanii gaafadha garuu namni Jawaar Mohammed shakkamaadha hattuudha jee maxxanse anarratti badii muruu hin danda'u. Okay? Hattoominaan maxxanfame. Nama jechuun maxxanfame anarratti badii muruu inumaa hin danda'u si jammar jechuudha. Bafitsu mane nuti isin anaafisi waliin madaalu si jammar. Isin warra Jawaar Mohammed isin maxxanseedha. Barbaadamaa jirtan teessaniifuu jechuudha. Shakkamtoota isin. Yakkamaa fi shakkamaan badiinarra muree dhiifama na gaafachiisuu hin danda'u. Ifiifuu barbaadamaa jirta waan ta'eef. Yaa. Isin galee
ififu barbaadamaa jirta eessa dhaabbattee anarra badii murta sani bar hay yoo hin boochisne yoo ani gaafata ko imimmaana dhufe obboleessa dhabuu kiyya jeetin imimmaana dhufe booy osoon obboleessa dhiiraa wayii guddaa tokko qabaadhe miidiyaa kanarratti nin qaba obboleeyyan baay'ee qaba garuu an miidiyaa kanarratti dhufe akkanaaf jecha nama walaluun barbaadu osoon obboleessa qabaadhe namni dhiirti tun natti roorristu jee gaaf tokko imimmaana irraa buutanii yaadadha sana achisti yaa rabbi yaa boo nadhiisaa bakka dhiifame sin gaafadha jee booyeen beekwaan hin beeku dhiifama bakka nadhiisaa yaa bootti haa jiraadhu jireenya kiyya jee booyeen beekwaan ani ijjaal saxamane annama jaayida seenee fiigee utaalee seenee gubadhee du'u malee nama arrabaaf jecha harka kannatu mitiyaan በጣም እልህኛ ሴት ነኝ ኦኬ ደርሳፍ ሞ ሱብሃንአላህ ቦ ነምኒ ነመን ኢፈማ ጋፈቱ ጅረቹ ያ እና ገውማቲ በርጋይስ ደገፈ እና ገውማ አናማ ከነ ፕሮሞሽን ሆጀቹ ምርባቱ እና ገውማ በቃቹ ነማ አከሚ ወላሂ ወቢላይ መቃ ሀረርጌቱ በሌሳ ጅርተ ሚዲያ ከነረቲ ማኪ ሀረርጌቱ ፈቲ ተኒሚ namni akkita kiyya harargeetiyya jaalatuuf kabajuun jiru osoon dhageeffadha osoon kabajuu jaalachuu baadhe adabni kiyyaa'u ganda kiyya kabachiisa jechuudha soo beektan sinigalee ragicee sinagraachuu jechuudha yaa osoon an biyya galee uummanni harargee matarratti naan deema laalkatti matarratti warra miidiyaa sirraa iyyitu kanan baanu yaa maakiti ya maal si goona maal si taanaan jaan hootu gali me jaalanu ti qabnu si garsiisna naan jaan hawaasni kiyya kabiyyee jiru wallahi wabillahi dhugaan isinitti obboleetii ya gize akka waabitu deemtu akkatti deemani jecha obboleetii maakii jaanini obboleessa maakii jaanini jechu wallahi dhugaan isinitti silaa ani ummanni hawaasni kiyya na kabajuu baatee bina jaalatu baatee anu isaan jaalatu baadhe abbaa manaa kiyya soddaa keenya jaani akkasi kabajanii akkasitti makiinaan as godhanii hin deemanii ture jechuudha. Maaliif waan an kabajaa qabuuf dhugaan isinitti himaa qabadha. Ani ክብር ስላለኝ ነው. ክብር ባይኖረኝ ኖሮ ኢሳውን ከበጀኒ አናውን ከበጀን ture garuu isaan kabaja waan isaan qabu ummata jaalalaa waan taane jechuudha. Isin tokkoffaa isin harargee arrabsiisu jiru miidiyaa kana gubbaa teessanii dhiiraan dhalaadhaan miidiyaa gubbaa gosummaa fi gandummaa nama arrabsuu malee maal daleeydan asirra teessanii irra guddaan keessan dhugaan isinitti himaa qabadha irra guddaan amma asirratti hoolayyiin biyya arabaatuun sinigalee sammuu qabnetuun irra guddaan isi ilaalame arraba qof isin harargeen jaalattu isin harargee jaalachuun ganama galgala gosummaa faarsuudha akkasi gosummaa gosa himachuudha harargee jaalachuu jechuun gosti tiyyatana kottaa walitti qabama naaduulaa jechuudha. namni kamu gosa ni qaba by the way namni kamu namni hundi ni qaba bar sinigalee harargee jaalachuuni anamma warra sammuu ijoollee harargee sammuu qabdu wajjin haasawaa jira warra sammuu qabne miti beekadha ijoollee harargee tan gandummaan qabne ta akkatiyyaa ta sammuun isii kutaa 11 ijaaramteen baana beekadhaan jazbawwan maqaa harargee balleessaa jiru kanan baanuwan dhaggeeffadha ummata kiyya hawaasa kiyya ani kabaja guddaa isiniif qaba garuu wanni hubachuu qabdan tokko namni tokko harargee jaalachuun dirqama harargee jaalachuun kiyya gosummaa faarsuudha gandummaa faarsuudha harargee king jechuudha harargeen kutaa hunda caalti kutaan biraa akkasii kutaan sun akkasii kutaan kun akkasii jaani kutaa biraa arrabsuudha harargee jaalachuu jechuun dhaggeeffadha miis harargee ta'uu qabduu ana isinii galee dhugaan isinitti kutaa oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan okay kutaa oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan akka jaarraa abbaa gadaa fatteechuu kutaa takka osoo ta'in kutaa 11 jaalachuudhaan kabajuudhaan kanas jaalachuudhaan sanis jaalachuudhaan kanas jaalachuudhaan kadeemaa jirtu ana maakidha yaa tanaman arrabsine jechuudha tanamaa wajjoliin ta gosummaa takka gosti tiyyatana jetteen been isin bar diaspora rana dhageeffadha xiqqaarraa guddaarraa jechuudha Ameerikaa Kaanaadaa teessanii guruppii ijaarratanii gosummaadhaan ijoollee walitti ijaartanii gizee ficciistan
isin keessan seenuun isin hin ji'an ani isin hin beekuun isin hin ji'e sababa san ati Harargee jibbitaan aan jettan dhugaan isinitti hima jechuudha jaalattanis jibba abbaan dhugaan na jaalattan namni dhugaa jaalattan na jaalattan namni dhugaan jaalanne moo nan jaalatina wallahi wabilan rabbi qabadhee isin hojii dhaabbadhee falma jechuudha rabbi qabadhee namni tokko nan deeggarina namni tokko illee deeggarsa nama tokkoon barbaadu waggaa dila kanarra duulamu kana arrabsamu waan biraatiif miti gosummaa keessa seenu bakka hin seenu war dirqamaa miti barkun Amerikaa teessee gisee gosummaadhaan hawaasa walitti jaartu. Okay? Hawaasa walitti jaartanii miidiyaa kana gubbarratti gosti yaa kingi bar gosaan bar geemii anqa gosaan taphatanii jechuudha. Gosummaan miidiyaa kana gubbarratti anqa geemii taphatanii leenci kan namu gosa gale duraan leenci gisee namaa kan nameeyu tokko akkas gandummaa beekun jiru jechuudha. Gandummaan jaaraniiti Harargee tana qoshorombot godhan jechuudha. Isini galee dhugaa walii himna jechuudha. Yoo Harargee gaddeebine Harargeen akka duutu ikoonomiidhaan akka bakka guddinaan waa hundaan akka duutu godhe hoolayyii as gubbarra fiiduu kana jechuudha. Akka tokkoomtee uummataa wajjin dhaabban ikoonomiidhaan hayyummaa waa hundaan akka hin guddanne ka godhu jiru asirratti bahanii tokko bakka isin akkas isin kutaasan jala fiidi kutaa abbaa fedhe jala haa fiigu anqan ganda kiyyan arrabsiisnetti anqan gandi khiyya akkasiit akkanaat jee hin xuinetti bikka fedhe deeme abbaan fedhen firoomu abbaan fedhe hojii deemu mirgan qaba jechuudha. Kuni Harargee keessa hin turre jechuudha. Okay? Harargee keessa abbaan fedhe hojii nyaatee ka fedhe ka waliin nyaatee ciiseetu waliin jiraanna kan nuti beekna jechuudha. Gosummaa fi gantummaan namni akka adda hiramu ka godhe mee dhaggeeffadhaa waan biraa dhiisaati. Kutaa biraa miidiyaa kanarratti amma kutaa 11tu jira. Amma kara Salaalee yoo deemnu ta'e kara Wallaggaa yoo deemnu ta'e hin beenu gosa isaanii gostamii hin beenu ijoollee Salaalee beena ijoollee Arsiitti beena Baalee beena Wallaggatti beena jechuudha karaa Harargee kana deem Ituu Afranqalloo Humbannaa Maali arkitee dila kana hunda Oromoo asirratti habee kutaan 11 amma ni beekan ati eessa naan jaan warra Humbannaati ati eessa qaalluudha ati maarree naan jaan arkitee gosummaa isin gad dhaabdaniititi Oromoo Harargee bira kutee Oromoon kutaa 11 bira kutee akka Amaarri hundi beeku gootan jechuudha. Gosa namni ittiin wal baruuf kan nuti beeknu akka Oromoo maallaqa buustee akka kafaltuuf yoo fuudhe waan takka gootee fi akka gad dhaabduuf malee gosummaan itti leellifamee ilmaan abbaa tokko itti ficcisiisuuf miti jechuudha. Ya nama isinii mee dhabdan anaa isinii hima jechuudha. Minim Allahan bichaa nama faru humaana gosu dandeessanii wanta gana goonus dandeessa haqa nama qabateetu if dura deema jechuudha. Haqaan hin deema. Gizee hedduu ka ficcisiisu isinuma jechuudha. Ijoollee abbaa tokko ijoolluma Harargee uummatanaa'u diina wali gootan jechuudha asirratti hoollayyiin jimaa akaafuudhaaf karaa Harargee seenteetuni karaa dhuftee hin beekamne ijoolluma abbaa tokko gosaan wal nyaachiste kakaayiroo kana keessatti sababa gosaatiin ableedhaan garaan dirameetu jira. Wallahi nama feemasii wahii jechuudha maqaa yaamuun barbaadu ni beeytanillee warri gosummaa jaartan ni beeytan. Sababa gosummaadhaan wallalaniiti ablee garaa kaanii ablee garaa wallahi ilmaan abbaa tokkooti isin ijaabi ijoollee biyya takka bakka ijoolluma lama Harargee lama jechuudha garaa walka ablee ni beeytan ijoollee kaayiroo jirtan feemasii miskiinticha jechuudha miskiinticha homaan beeyne garaa keessanii ablee akkasitti garaa fuutan jechuudha. Ya kun hundiyu maal rakkoo qaba mee takkooma Harargee jibbitii kajattaniif waan gosummaa hin faarsineef waan gandummaa hin qabneef waan biraati miti namni akka kiyyatti Harargee jaalatullee inumaa hin jiru jechuudha. Isin galee yallam orjinaal Harargee katabaara ani nani garuu faarsuudhaan osoo hin ta'in hojiidhaan jechuudha. Hojjadheetiin yoo mana barumsaa jaarus ta'e isin galee yoo waa godhus ta'e dalagee hojjadheetiin maqaa biyya kiyyaa ol kaasa malee gosa faarsee ganda faarseetii miti kan maqaa kiyyaa yaamu maqaa gandaa yaamu jechuudha. Yaa namni feemasa gaafate ganda ofiitiif waa gadhaabee biyya ofiitiif waa gadhaabee dura bikkatti dhalate waa godheeti sanboota Oromiyaa godhee sanboota Itoophiyaa godha jechuudha. Akkasi haasawaanii miti hojiidhaan hojjeta namni biizinasa gooteeti
maallaqa ganneexeeti qubii seentee yoo dhabdee invest argatan hagarin የምታስጠራው እንጂ ሎልቲ አስራ ገንዱማ ፋርቴቲ ሚቲ ድርቀማቲ namni tokko wallagga arrabsu isinigale harargee jaalatu jechuun wallagga arrabsu arsii arrabsu shawa arrabsu wallo arrabsu miti waliin jiraachuudha harargee jaalachuu jechuun nuti khabeenu harargee san beena nuti jechuun harargee san beena nuti sani malee khabeen ummanni lafa jiru hawaasni balla hawaasni keenya ummatni harargee kan lafa jiru waan isin itti jirtan kana miidiyaa irratti malee lafatti namni waliin nyaatee waliin dhugee jiraata jechuudha. Tokko ha gosaaf jee lafatti waltumu wallahi Oromiyaa keessa namni takka waltumu jiru gosaaf jee gandaaf jee jechuudha. Kutaan Oromoo kutaa kudha tokko waliin jaalatee waliin jiraata. Oromiyaa kutaa kudha tokko keessatti tokko ha gandaaf jee ati ganda kana abbayi biyya tanaa jee hin jiru. Hundi jechuudha waliin jiraatee jiraata. Garuu miidiyaa kanarratti ha jiru jechuudha. dhugaa walitti ani maannንም haqaaf namatu jaalatuni liqimsita dhiistummoo mataan naanneeffatteeti maakii jechaa deemte jechuudha. Sinigale maqaa harargee kaballeessaa jiru harargee tuffatiste wallahi wabillahi yoo harargee maqaa maakiitiin kabajamte malee maqaa maakiitiin hin tuffatamtu. Yoo maqaa keessan maqaa gandummaa fi gosummaan asirra wal geessanii nama arrabsitanii fi nama abaartanii ijoollee harargee jedhame malee maqaa kiyyaan ganda osoo hin ta'in namni takka maqaa kiyyaan hin tuffatamu. Namni takka waan gandaa miti. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Maaliif gaafan dubbadhus gaafan hojjedhus itti yaadeetiin hojjedha. Maaliif rabbiitu na guddisee nama afoo na kaayee rabbiitu na guddisee fuuldura namaa na baasee waan ta'eef jechuudha. Isinii galee dhugaa walitti himta. Yoo barbaaddan laal an dhugaan isinitti miti warreettan nama dhugaa dubbatudha. Waajala seentanii maakii kuffisna hamaa koo hamataa koo jee Oromoon isinigale waan fedhees ta'u jechuu nama isinirraa dhilateen waan fedhees ta'u baalagees ta'u jazbaas ta'u jechuu isinigale garuu isin irra guddaan keessan amma ummata hawaasa kiyya ballaa harargeetii miti kaninaan jechaa jiru kabaja qaba ummanni kiyya harargee baalagee dayyuustoota asirratti maqaa harargeetiin ummata saba guddaa ummata guddaa maqaa xiqqeessaa jirtuun jechaa jira hubadhaa isinigale ummata asirratti walitti qabame qooshaa qumburree haati abaartee biyyaa baaste jechuudha. Waan takka na gochuu hin dandeessanaan iyyitan malee isin maqaa harargee balleessaa jirtan harargeen akka namaa waliin hin jiraanne godhaa jirtan maqaa harargee gabbuusaa jirtan akka harargeen nama arrabsitu bakka arraba qofaan beesisaa jirtan jechuudha. Harargeen arjaa harargeen hojjattuu harargeen nama hojjatu jechuun nama gabbu'ee hojjatee jiraatu jechuun harargee jechuun nama arrabsuudhaan fammasuu miti harargeen isini galee isin maqaa balleessaa jirtan waan ta'eef likki keessan isinitti hima jechuudha. Feetu jaalatta feetu jibbita. Ani orjinaal yoo karaa harargee deebine jechuudha. Orjinaala intala harargeeti orjinaala jechuudha. Fedhu arsiin himadha fedhu walloon himadha fedhu baaleen himadha fedhu shawaan himadha abbaan tokko maa himattanaan jechuun danda'u. Isini miti ijoolleen si komando maaliif arsii himattanaan jechuun dandeessu. Ijoolleen salaalee maaliif salaalee himatta maaliif shawaa himattanaan jechuun dandeessu. Unkwaan isinii miti isiniin jechaa jira bar. Arra yoon fedhe lafaa kee wallaggaa himachuu danda'a jechuudha. Wallaggaa himachuu danda'an intala Oromoo kutaa kudha takkaatti irraan marsee kan hin barbaade bikka naatee ciisa deemee jechuudha. Namni tokko ati maa himattanaan jechuun danda'u. As nagiraachuu jechuudha. Bikkan barbaade. Yoo barbaade Oromoo irraa bahee jechuun shinaashaa yoon himadhe namni waa'ee kanaa galchuu hin jiru. Yoo rakkoon keessan waan biraa ta'e malee isin gane rakkoon teessan waan biraa yoo taate malee waan barbaade ta'uu danda'an as biratti. Unkwaan ganda fedheetti maraxadhee galuu miti. Namni amantii ofiituu ni jijjiira bara yoo isaa namni tokko hin dhibuun jechuudha. Bikkan barbaade filadhee yoon barbaade arra lafaa kee ani intala booranaati ani booranaa jechuu danda'a. Maannim silanee ayin malakkatoo mannaatee raasu maaliif himattee naan jechuu hin dandeessu. Natti tolee madhee mirgan qaba. Okay? Na furadhaa yoon jees mirgan qabaan. Maannim silanee ayin malakkatoo. Okay? Asirra iluu himadhu rakkoon qabu hin dhufaa kutaa kudha tokko amma
kuta barbaadeen dhufa amma irreecharratti dhufa kara salaalee tanan dhufa fedhellee kara wallaggaatiin dhufa bikkan barbaade jechuudha. Shoomamee jiraadha kabajamee waan ta'eef namni na shakkulleen hin jiru maaliif jennaan ani nama badaas miti nama ganda waliin nyaachisus miti nama hai abo nuti bari yoo barbaanne yoo barbaachisaa ta'e bar nuti Boorana keessatti mana ijaarannee jiraachuu dandeenya bar Harargee irraa baanee jechuudha. Singalee si komandoo keessa deemuu dandeenya bar Walloo keessa seenuu danda'a maal abbaa keetii fidda na caala ummata Wallootiif qabsooytee taati na caala ummata Wallootiif sagalee taateeti kana asitti dhuftee na arrabstu maasrajjaaf marrajaa feesbuuk irra jira bar chaalenjii qarshii takka geessisee waan danda'u hawaasa kiyyaaf guyyaa sadii riba dhabee jechuu kan hin gargaarsee bar ummata kiyya bal'aa osoo amma waa taanilee aanata fiidee sagalee taatu jechuu na caala ummata Harargeetiif sagalee taateeti na caala moo rabbii sodaadhuti osoo meeqadha kana darbanii aanaan ganda kanatti aanaat as keessaa bahee jeetiin bar ummata kiyya gargaarsisee bar osoo iyyitanii jechuu osoo iyyitanii isiin hin gargaarsitu jettaniitiin ummata kiyya akkasitti bira dhaabbadhee gargaarsee bar osoon jibbeensa qabaadhe maasaniin godhu bar osoon jibbeensa Harargee qabaadhe waliin fixu bar anqa maallaqa isii nyaattee jettanii ustaaza gizee 3-4 deebistanii ragaa isinii fidee lakkii kunoo ragaanatti erganii ja'anitti. Eenyu kan maallaqa gargaarsisee maallaqa manni murate isin garsiisee maakii malee. Eenyu jirame maallaqa manni kiyya murate kanaa je'ee namni gargaarsi akka nyaadha namillee isin godhe maakiidha. Dhugaa hin barbaadda waan ta'eef maallaqa manni kiyya qarshii 10 murate dooraala jee fudhadhee silaachumaa cal jechuun hin danda'a ture bar. Ayyaachuu yesoo haqqa silammaal falle 10 shii beetee qorra xawu biyyee akkasitti risiitee maxxansee isin garsiise jechuudha. Miidiyaa kanarratti deebisanii irdaataan ustaaza baran geenya gizee jettan ustaaza gizee lama warra addaa'och gizee 3 ustaaza finnee bar gizee 3 bar gaafa gargaarsi guuramee raayyaa abbaa mancaatti kanname raayyaa abbaa mancaa gizee 3 dhufee maglacaa kan nu arkitee sababa xiqqaataa ijoollee Harargee maqaa Harargee balleessuun asirratti wal geesseetuma maquma Harargee tana Hararguma tana wallahi ummanni kuni eessaa akka dhufeen beeku maquma Harargee kana jibbisiisuuf asit dhufanii ustaaza ofii namni gizee 3 akkamitti deebisa gizee 4 laayivira dhufee yaa ummata na bira gahee jira kunoo gargaarsi keessan jee mee wallahi jibdee jaa ustaaza gizee meeqa finne gaayis raayyaa abbaa mancaa gaafa kan namu raayyaa abbaa mancaa gizee 3 as fidanii mee ragaa nu garsiisanii jaaniin hin jaan bar argitanii nama ofiitiif nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne hooleyyii Harargee keessaa baate tana malee tabaraatu jira. Itti isinii idee iyyaa ooltaniiti guyyaa guutuudha. Mee naa himaame rabbii sodaadhaati mee nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne hooleyyii tana malee tabaraatu jira. Hooleyyii ganamaa galgala maalumaaf guddattee nama afoo mul'attii gab kuffisneeti ciqaa argatan gosa keessa galchine cuquun buccuu keessa galchine jeetuma fiigu isaan malee harkitanii feemasii fuudhanii jechuu amma duras eenyu mu'aazillee akkasii salphisan eenyu salphise isaanuma ijoolluma hooleyyii tan mu'aazuma feesbuuk irratti kabajaa guddaa qabu mucaa xiqqishaa hin beeytanii mu'aaz murti guutoo eenyu akkas godhe isaanuma bar nama biraatii miti bar feemasii ofii fuudhanii gadalii wayii fuudhanii makiinaa jala fuudhanii makorbaasa jala fuudhanii gadalii keessa fuudhanii siree jala oowwisan aboo maaluma wallahi wabillahi dhugaa dubbadheen doowar wallahi hunattaa ganaagirra yamashabbiኝ ልደርጄ ቃልቺ ሙአዝ akkasi Suudi Arabiyaa yaamanii jechuu hooleyyii Harargee keessaa baasee bar nu xiqqeessaa jiranii bar nu xiqqeessaa jirtii bar ummanni keenya hayyoonni keenya Harargee sheekonni keenya ummata keenya kabajaa guddaa qabdan ijoolleen tun maqaa Harargee balleessiteeti dhaabbadhaa jaanii wallahi dhaabbadhaa jaati dhugaa itti hima wallahi dhugaa itti akka waan ofii Harargee bulchanitti bar miidiyaa kanarra fiigan bar hayyuu meeqaa jira barataa meeqaa jira miidiyaa kanarra feesbuuk gargaarsaa ummata ofii dooraadha kumaa malee hin gargaarre ijoollee Harargee kabajaa qabdu meeqaa jira boo
dayyuusni anaatu biyya Harargee anaa bulchaa anaa Harargee murteessa jee bar kaafnu godhe bar miidiyaa kanarratti hay በጣም እኮ ነው የሚገርመው መቃኑ ኛተን መታኑ ኛተን ጄቃለች ሙዋዝ አከሲ ሱኡዲ ያመኒ ቪዲዮ ራወራ በንጀቹ ሙጫ አከሲቲ ፌመሳ አመለ ረቢን ገድምቡስኔ ኦላባሱ ጀቹ አከሲ ሱኡዲቲ ፊፉለኒ ማለቦ maal amriin akkana maal wa musiibaan isinitti buute hay dirqama gosa faarsuun qaba Harargee jaalatuuf natti maame mee rabbii haalqa sudaadha natti maame mee natti maame na dhibee bar ganama agalgala hooleyyumaa na arrabsa kutaan biraa gabbaateti ta ganama agalgala na arrabsin jirtu teenya tana hooleyyii teenya tana malee hooleyyii jimaa akaafuudhaan biyyaa baate jechuu meenatti hima kutaa biraa ka gabbee ganama agalgala suuraa kiyya qabate maakii bakka haa guddatan nama hamaa keenya hamataa keenya mee haa guddatanii jeetti dhiise jechuu خيسة خطني خيسة للايت أنجت عما ما لابو ما كقدنا هركستان خوبيتي سنجلت يعني سيني قدنا هركفمو هاي ما لابو هاي هرر جيم بيكا باية كبدي هرر جيم برتا ميكا كبدي بر إسيني أنا نو بيبول شاي تشاجر تانير نو مالي فلتني نوتيتو مرا نوتيتو مال قدا هاي ولا نمني غافل على وان هرر جيم برتا انقم وان هيون قم نسا عجزي جولين تون akkana qabdee hundaan fiidu jechuu wallaahi wabillahi barataa meeqa kan osoon dubbatiin barreeffama qofaan dubbatu meeqaatu jira wallaahi yoo gargaarsaa ka dooraala kuma lamaan gargaaru meeqaatu jira bo wallaahi wabillahi yoo hayyuu yoo dhiirummaa murtii guutoo ka jedhamu jechuu sinigalee yoo kamaalii bakka waa dubbachuudhaan ta'e waa godhuudhaan ta'e maqaa Harargee arrabsiisaa jirtan dhugaan isinitti hima jaalattanis jibbitanis jechuu hoolayyiin ganduma tokko qabatanii namni gosummaa faarsu miti Harargee jechuun ummata kabajaa qabudha isin galee eessa akka dhuftan hin beenuuntu jechuu yaa dirqama gosa tokko bakka dirqama Harargee ta'uudhaaf Harargee gosti tiyya tanaa gosti tiyya sanii jechuu qabda jechuu yaadni isaanii kaayyoon isaanii sani nuti immoo abbootni keenya kana nun barsiisne yaa jaarraan abbaa gadaa kana nun barsiisne nuti yaa okay dhugaa walii himuun bareeda nu biyya marraha nu malee jechaa jirta miidiyaa kanarratti jechuu takka takkitti tantiyaan aslaqmishaalaw yaa maqaan akkana xuraa'uun qabu wallaahi wabillahi maqaan nu badee jira miidiyaa kanarratti shorreessan waliin gastii gubbaa teessee nama arrabsuu qabda gizee isaan gosa faarsuu qabda akkasi kaayyoon isaanii jechuu wallaahi wabillahi hoolayyiin tun kaayyoon isii maali gizee ati hin jaalattu nun feetu jaan nun jaalattu nu maarreen taatu jaan dhugaadhe gandummaa ooluuf hin jaaladhu dhugaadhe nama akkasii hin jaaladhu yaa isin na caala Harargee taataniti isin na caala moo ambar shanyii gootaati bar ani shanyii gootaati bar ambar shanyii gootaati bar